beekuu dhabuu keessanii gara biyyaatti hin deebi'inaa. Assalaamu alaikum ahlan wa sahlan warra chaanaalii hir'isuu argamtan bakka nagaan dhuftanii ijoolleen baay'ee afaan arabiffaa wallaalanii walii galuu dadhabanii kan maktabatti deebisaman jiran. Maktabatti hin deebi'inaa kottaa gara chaanaalii keenya kottaa amma isaanirraa afaan bartanitti yeroodhaaf isaanii wajjin akka walii galtaniif san taasisa barnoota keenya baay'ee sin gargaara. Barnoota mana keessatti arabina maammartuudha kan sin barsiisu. Chaanaalii kanaaf yoo haarawaa taatan subscribe, like, share godhaatii hamma dhumaan hordofaa. Afaan kana sana sanitti mukaan qabatanii jettanii kaatanii isaanirraa saafee immoo isa hafee isaanirraa barattan. Garuu gara biyyaa hin deebitan yeroodhaaf itti walii galtan. Kanaafuu warri afaan arabaallee haasawuu beektan obboleeyyan keessaniif share godhaafi. Yaaki share godhaafi sekondii lama saniif fixu. Obboleeyyan keenya gamta gara biyyaa deebi'an waliigala wallaalanii gamta sondalagin gara deebi'an share godhaafi warri Itoophiyaadhaa garana kaatanis achitti baradhaatii beekaatii kottaa asa dhuftaniitis maashaallah amma jawwaalin namaa kan nama Farihaan leer Oromoo jettanii yoo barreessan qaxxitaa isinii dhufa chaanaaliin kiyya baay'ee irraa barattan baay'ee. Ani uuma madaame mana keessatti akkas nama gorsitu kana sanatti immoo sin barsiisu. Kanaafuu chaanaalii kun baay'ee sin gargaara. Har'aan kana xa'am jennee jamma. Arabiffaan xa'am jechuun nyaata jechuudha. Nyaati hundi waliigalii maal jedhama? Xa'am jedhama. Ingiliffaan illee isinii kaa'een jira. Ingilifficha dhiisa. Warra barbaaduuf haa ta'uufi. Nuhi alaamaan keenya fedhiin keenya arabiffaa fi oromiffaa waliin gashinee waliin adeemsisuudhaaf. Warra meeda'ata barbaadan ingiliffillee isinii jira. Waliin qabaatiin oofaa. Subscribe gochuu garuu hin dagatina. Xa'am jechuun akka waliigalaatti nyaata jenneera. Tayyib. Faxuur. Arabiffaan faxuur jechuun ciree jechuudha. Si'oosi illee dhaqxanii yoo barattan kana sanan barsiisan. Ohuma gommaa wahii minaaminii wahii kuni akkasii kun akkana jedhanii san agarsiisan malee madaami mana keessatti waan akkasitti nama gorsitu sanitti himan. Kanaafuu si'oosiis illee baradha. Chaanaaliin kiyya kun garuu baay'ee sin gargaara warra as kaahaniif. Fuxuur jechuun ciree jedhama jenneerra. Taayee. Gadaa. Arabiffaan gadaa jechuun laaqana jechuudha hubadha. Gadaa jechuun laaqana jechuudha. Asha. Arabiffaan asha jechuun irbaata jechuudha. Kunoo alaabaa Saawudiitii fi alaabaa Itoophiyaa alaabaa afaan Ingilizii illee wajjisnii kaaheen jira akka isinii galuu jedhe isiniif jedhe. Kana qopheessuudhaaf sa'aatii baay'ee na fixata. Garuu san laayikiin goota laaltanii bira dabarte. Rakkoon hin jiru sinumti irraa baraa malee. Asha jechuun irbaata jenneera. Okay? Gaaffii yoo qabaattan na gaafadhaa waan barbaadda isiniif hojjedha. Kubz jechuun ammoo buddeena yookiin daabboo san jechuudha. Kubz jedhama. Ruuzuma bakka hundatti Ingiliffaanis, Oromiffaanis, Arabiffaanis ruuzuma. Laham. Arabiffaan laham jechuun foon jechuudha. Tayyib laham jechuun foon jechuudha. Okay. Chicken. Ingiliffatti makeega. Dijaaja jechuun Arabiffaan dijaaja jechuun lukkuu jechuudha. Dijaaja jechuun lukkuu jechuudha. Samak jechuun qurxummii jechuudha. Beed jechuun ammoo hanqaaquu jechuudha. Tayyib. Dijaaj mashwii jechuun ammoo lukkuu waaddame jechuudha. Isinii galee dijaaj mashwii jechuun lukkuu waaddame jechuudha. Isinii galuuraa
akkasitti isinii xiqqeessatan. Isinii galee dijaaj mashwee jechuun lukkuu waaddamte jechuudha. Tayyib dijaaj maqlii jechuun amma lukkuu bisheessame waaddamuu fi bisheessamuun wal adda. Waaddamte ishiin ishee ibiddaa waaddamtu ishiin maqlii jechuun immoo kan bishaan naffi jedhamu sana. Kanaafuu dijaaj maqlii jechuun lukkuu bilchaafame jechuudha. Tayyib samak maqlii jechuun amma qurxummii bisheeffame. Tayyib beet masluuq jechuun hanqaaquu bilcheeffame bishaanii kan bilcheeffame masluuqeedha. Beet masluuq hanqaaquu bilcheeffame. beet masluuq beet maqlii jechuun hanqaaquu bilcheeffame. Kunis kan zayitiin bilcheeffamu jechuu maqlii. Tayyib baxaaxis maqlii jechuun ammoo maal jechuudha? Dinnicha bilcheeffamee jechuudha. Okay. Burgarii illee namni wallaalan jiru. Wallaaltan hunduu keessan. Burgariin burgaruma hundumaan sadeenuun. Warri burgarii jaalatan laayikii godha. Piizaa sadeenuun laayikii godha walli piizaa illee jaalatan. Sanduuch jechuun immoo sanduuchuma sadeenuun. Tayyib paastaan ammoo mokoroonaa jedhama bifaanii. Mokoroonaa paastaa mokoroonaa walumaa gala hodhisa. Sha'iriyaan kun baastaa fakkaataa garuu akkasitti walitti xaqallalamaa tokko. Kuni nuudilii jedhama afaan Oromootiin na fakkaate. Sha'iriyyaa jedhamu kun zarima mokoroonii kanaati garuu qaqallaa wahiitiin maramaa qaqallaa wahii. Ruuz maqlii jechuun ruuzii bilcheeffame. Tuuz jibna jechuun ammoo jiizaa jedhama Oromoodhaan jibni jiizaa. Okay. Zibda jechuun afaan Arabiifati zibda jechuun dhadhaa. Zibda jechuun dhadhaa jechuudha. Salaaxaa jechuun kan baala adda addaa irraa hojjetamu salaaxaa afaan sadeenuun waliin dhabu. Soop haasaa marqaan garuu afaan baay'ee qaba. Marguugas hin jedhanii. Marguugas hin jedhanii haasaas hin jedhanii. Marqaan jechuudha. Halawummaa wanni mi'aan kun halawa jedhaniini. Keekuma afaan sadeeniin. Buskutuma afaan sadeeniin. Shokkoleetuma afaan sadeeniin. Saaltiin kun garuu milah jedhama. Soogiddi kun afaan Arabiifaatiin milah jedhama.
sukkaari sukkaaruma maan mooya watar maan bishaanuma cold water maa baarid jechuun bishaan qabbanaawaa jechuudha. maa saakin jechuun bishaan ho'aa jechuudha. shaayii jechuun shaayuma koofii qahaawwi kun immoo afaan arabiifaatiin qahawa jechuun afaan keenyaan buna jechuudha. milk jechuun haliib jechuun aannan jechuudha. laban jechuun immoo itittuu jechuudha. mashruub gaazii habibatii mashruub gaazii jechuun kun immoo dhugaatii gaazii qabu jechuudha. dhugaatii akkasitti kan akka peepsii kan akka mirindaa asitti goramaa nama gubu kuni mashruub gaazii jedhama jechuudha walumaa galatti. habibatii kiyya barnoota kiyya har'aa kana fakkaata. hamma dhumaa waan na dhaggeeffattaniif galatooma. sheer walii godha. koomantii jalatti gaaffii qabaanna na gaafadha. kallattumaan isin deebisa. galatooma.